Nagaaniif jaalalli gooftaa isiniif haa ta'u karaa TV ergaa sagalee dhugaa kana dubbii Waaqayyoo hirmaachaa kan jirtan Waaqayyo bara keessan jireenya keessan eebbisu kam jirtu naguma haalli jiruuf jireenyi hunduu nagaadha bakka jirtan hundumaatti nagaan gooftaa isiniif haa ta'u. Egaa arras Waaqayyoo jaalala isaa tanaan dabarsee yeroo kana nuu kenneera. Arras dubbii Waaqayyoo torbeessa jalqabne itti fufna. Fayyina dhala namaa fayyaan argamee fi rakkina waldaa Galaatiyaatti kennee torbee akkuma jalqabne kutaa jalqabaa keessatti waan baay'ee haasofneerra adeemsa hojii wangeelaa Phaawulos fa'aa godhanii marsaa jalqabaa Barnaabaas ijjiin itti aansee Sillaas ijjiin itti aansee Phaawulos namoota garaagaraa of duukaa buuses hojii wangeelaa akka hojjete ilaalleerra. Fayyina isa karaa Kiristoos kennametti xurii kan diban yookaan isa amanuu duwwaadhaan fayyinni hin jiru. Seera eeguudhaan yoo ta'e malee kan jedhan seera eeguu itti dabalamuu qabaa kan jedhan akka kaan Yerusaalemii Anxookiyaatti gadi bu'anii amantoota dogoggorsu akka jalqabanii fi Barnaabaasii Phaawulosiif isaan gidduutti wal morkii guddaan akka ka'eef dubbii sanarraan kan ka'e waldaan Anxookiyaa namootatti dabaltee Phaawulos fa'itti gara Yerusaalemitti akka ergite Yerusaalem immoo ta'anii jaarsoliin Yerusaalemii fi ergamoonni erga irratti mari'atanii murteessanii waan murtaa'e sana immoo xalayaa kennanii isaanis of keessaa nama fo'anii Phaawulos fa'itti dabalanii Anxookiyaatti akka erganii fi xalayaan sun dubbifamaa waldoota Galaatiyaa waldoota bu'uureffaman waldoota kutaa biyya Galaatiyaa kanaaf isa ta'u waldoota kamiifuu dubbiin kun akka dubbifamu afaan isaanii akka isaa itti himan erga murtaa'e booda namootatti dabalanii gara Anxookiyaatti erganii gara Anxookiyaa kana dhufanii Phaawulos fa'aa amantoota gidduu turanii jedha. Yeroo dheeraa erga amantoota gidduu turanii booda egaa 15 gara dhumaarraa kaanii marsaa lammaffaaf deemsa itti fufan jedha. Yerusaalemiin dhufanii ergamoonni fi waldaan Yerusaalem erga irratti mari'atanii dubbii sana murticha amantootaaf dubbisaa adeemsa marsaa lammaffaa itti fufan jedha. Egaa amma adeemsa marsaa lammaffaa sana tuun taane har'a kan ilaallu waldaa Galaatiyaa kana keessatti dubbii kee waldoota Galaatiyaa kana keessatti rakkina ka'e akkuma Anxookiyaatti ka'anii jarri kun dhufanii waldaa Anxookiyaatti mormiin ka'ennaan Phaawulos fa'aa gara Yerusaalem dhaqan sana akkasuma waldoota warra gara kaabaas yookaan kaaba Eesiyaa xixiqqoo sanas kan dhaqan namoota kana waan ta'eef waldaa kiristiyaanaa galanii waldaa jeequu jalqabnaan Phaawulos ergaa Galaatiyaa kana barreesse. Kanaaf mee arras Waaqayyoo dubbii kana akka nuuf eebbisuuf galateeffachaa kadhannee gara dubbii keenyaatti darbina. Si galateeffannaa har'as dabaltee jireenya keenya irratti yaa Waaqayyo yeroo nu laatte kanaaf waaqarratti lafarratti galanni maqaa keef haa ta'u. Yaa Gooftaa jaalala kee taanaan jiraanne arras dubbii kee akka dubbannuuf yeroo nu laatteef ulfaadhu. Sabni kees dhaga'uuf dhufeera maqaa Yesuus Kiristoosiin guutummaatti akka hubatuuf qalbii saba keetii bani. Dhabaa garbicha kees na gargaari. Dhowwaa malee dubbiin kee gannuuf dhiifamu. Qilleensichiif yaa Waaqayyo haalli hundumtuu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka keessaa amanamaa keessatti nuuf eegamu. Dhabaa garbicha kee na wajjin ta'ii maqaa Yesuus jettee ameen. Egaa jara akkanatti barsiisan kanatu jara yookaan dhanna qabattan kan malee fayyina Yesuus Kiristoos duwwaatti amanuudhaan fayyuu hin dandeessan jedhantu akkuma waldaan Anxookiyaa ga'an kana waldoota kutaa biyya Galaatiyaa keessas ga'anii amantoota barsiisuu jalqaban jedha. Kan nama dhibu jarri achi ga'anii gaafa isaan barsiisuu jalqaban amantoonni gaafa Phaawulos fa'aa fayyina isa ta'e isa fannifame Kiristoosin lallabnaan fudhatanii amanan akkuma kana jara kanas fudhatan. Jara kana gaafa isaan fudhatan dhanna qabachuutu barbaachisa amanuudhaaf fayyuudhaaf Yesuusitti amanuu duwwaan ga'a miti dhanna qabaan barbaachisaa jedhanii gaafa isaan dubbatan hormoota waan ta'eef jarris jara kana fudhatan jedha yookaan waldaan amantootaa kunis jara kana fudhatan fudhachuurraa kan ka'e wangeelarraa daandii wangeelaarraa amantoota galagalchuu jalqaban jarri kun. Waldoota Galaatiyaa guutummaatti raasan sababni isaa warri Galaatiyaa hormoota waan ta'aniif jechuudha. Seera Musee eegdee inni qabattan malee hin fayyitan Yesuus Kiristoositti amanuu duwwaadhaan jedhanii waan amantoota goyoomsaniif gara sanatti qalbiin namaa deebi'e. Egaa walumaa gala sababni ergaan Galaatiyaa kun barreeffame kanaafidha. Dhimma Kiristoos irratti dubbii keessirreessuufidha ergaan waldaa Galaatiyaa kun kan inni barreeffameef. Barsiisonni fannifamuu Yesuusiin fayyina argametti xurii diban ka'anii waldoota Kiristoosiif amantoota daandii wangeelaarraa garagalchuu waan jalqabaniif Phaawulos isaaniif barreesse. Mee Galaatiyaa boqonnaa tokko lakkoofsa 6-9 isin dubbisame dhaggeeffadhaa. Galaatiyaa boqonnaa tokko 6-9 lakkas jedha. Isa karaa ayyaana Kiristoos isin waamerraa garagaltanii akkas ariifattanii gara wangeela kan biraatti goruu keessaniif nan niqifadha. Wangeelli biraallee hin jiru garuu namoonni isin wallaalchisanii wangeela Kiristoos garagalchuudhaaf barbaadan tokko jiru. Haa ta'uyyuu malee ani yookiis ergamaan waaqarraa tokko wangeela isa nuyi kanaan dura isinitti himnetti kan gargar ba'e yoo isinitti himee habaaramaa ta'u. Akkuma kanaan dura dubbadhe
ammas immoo keessa deebi'ee nan dubbadha. Eenyullee wangeela isa isin fudhattanitti kan gargar ba'e yoo isinitti hime abaaramaa ta'uu. Ameen. Waldoota Galaatiyaaf gaafa barreessu Phaawulos akka jedha isa karaa ayyaana Kiristoos isin waamerraa garagaltanii akka sariifattanii gara wangeela kan biraatti godhuu keessaniif jedha. Wangeela kan biraa jedha. Isa dhageessan, isa siniif fannifame, isa siniif du'e, Waaqa ture isa nama ta'ee dhufee dhalate. Isa fannoo irratti siniif du'e Yesuusin sinii lallabnaan fudhattan, itti amantan, isarraa deebitanii akka garagaltaniif eenyutu qoricha sinitti godheedha. Attam akka sariifattanii ma jedha. Guutummaatti fudhatan jiras waan ta'eef. Fayyuudhaaf namni dhanna qabachuu qaba waan jedhee isaan barsiisaniif guutummaatti fudhatan amantoonni sun. Dogoggorstoonni akkasii barsiisonni akkasii waan kaaniif guutummaatti waan fudhataniif Phaawulos ergaa kana yeroo barreessu yaa waldaa Galaatiyaa wallaalota Galaatiyaa jedhee barreessa. Nan dinqisiifadha akkasitti ariifattanii galagaluu keessaniif jedha. Ariifattanii jechuun isaa akkuma yeroo nu isitti himnee sana fudhattan guutummaatti. Egaa irra deebi'een jedhedha. Jara kana miti. Nu malee ergamoonni waaqarraa dhufanii isa lallabne Kiristoos kana ala yoo isinitti himan abaaramaa ta'an jedha. Abaaramaa ta'an jedha. Kan nama dhibu amantoonni gaafa Phaawulos lallaban isaaniif fannifame Yesuusitti amanuudhaan fudhatan gaafa jarri kun dhufanis guutummaatti fudhatan irraa galagaltan jedha waan ta'eef Phaawulos. Anis har'a ergaan isiniif qaba. Fayyinni bara baraa karaa iddoo kee bu'ee isa du'ee karaa Yesuus malee karaa kamsiif hin jiru. Seera eeguudhaan, waa itti qaqqabuudhaan, waa hojjechuudhaan waan ittiin fayyitu kan biraan hin jiru. Fayyin ilmaan namaaf kenname isa waaqa ta'ee ituu jiru aangoo waaqummaa isaa dhiisee foon uffatee dhufee dhalatee namaa gaditti lakkaa'amee du'aa ka'ee ol ba'e Yesuus Kiristoositti amanuudhaan karaan fayyina bara baraatti nama geessu kanaaf kana duwwaadha. Asirran bahin achirran bahin kana godhii achi ka'ii achi taa'iidhaan wanti fayyimu kan biraan hin jiru. Ilaa hubadhaa yeroo nakkeedhu torbe darbees akkan dubbadhe kana hojjechuudhaan waan fayyinu hin jiru. Nuyi fayyinni keenya bara baraa Iyesuus Kiristoosidha. Hubadhaa hojiin hojjetetti amanuudhaan fayyina. Hojii Kiristoos nuuf hojjetetti amanuudhaan tola fayyina. Haa ta'u malee erga fayyine, erga gara isaa dhufne, erga waamamne hojii tolaa nuyi hojjennu, qajeelummaa nuyi hojjennu, qulqullummaa nuyi itti deddeebinu, karaa nuyi itti jiraannu immoo gonfoo nuu kennisiisa. Erga laalame abiddaan gonfoo nuu kennisiisa. Garuu hojii hojjennee qajeelummaa ollee nama nyaachifne waan goone kan biraan fayyinu kan biraan hin jiru. Kanaan fayyuun hin danda'amu. Laa gurra keessa qaba obboleetti kosittan hima. Hojii gaarii akkasiin hojjenne waan akkasii godhen jechuun fayyuun hin danda'amu. Fayyuudhaaf dhala namaaf kan kenname tola addabaabaa irratti qullaa dhaabatee isa du'e Yesuus Kiristoositti amanuu duwwaadhaan fayyinni dhala namaaf argama. Kanaa ala itti qabaadhaaf bira qabaadhaan wanti kan biraan hin jiru. Hubadhaa kana. Waldoonni hafuuraas hubadhaa. Waldoonni hafuuraa tokko bara kakwaaraa keessa jiru, kakuu moofaa keessa jiru. 50% walitti dabalaniiti kan isaan hojjetan. Yellam akkasin jedhu wangeelli keenya. Fayyinni dhala namaaf argame karaa isa nama ta'ee dhalatee karaa Yesuus Kiristoos qofaadha. Kanaaf kana duwwaadha karaan fayyina keenya. Karaan namni itti du'a bara baraa keessaa bahu Yesuus Kiristoositti amanuu duwwaadhaan. Kana ala fayyinni kan biraan hin jiru. Bira qabdee itti dabalte waan haa ta'u uumtu hin jiru. Erga fayyite garuu erga gara mootummaa Waaqa dhufte Yesuus Kiristoos kanaan erga fayyite hojii qajeelummaa nuyi hojjennu, hojii tolaa nuyi hojjennu, karaa qajeelinaa nuyi deemnu gonfoo nuu kennisiisuu danda'a. Malee fayyina bara baraa nuu kenna miti. Fayyinni bara baraa cubbuu keenya wajjin kan ol qabateedha. Cubbuu keenya immoo kan baase kan kaffale Yesuus qofaadha. Galaatiyaa boqonnaa 3:1 akka fannifamuu Yesuus akka nama fuula sarroota rarraafamee ture sun duratti jedha. Hamma garuu sarara akka galagaltaniif eenyutu qoricha isinitti godhe jedha. Akka waan rarraafamee ture fannifamuu Yesuus keessa ba'e ituun sitti lallabuudha Yesuus. Phaawulos. Yesuus ituun sitti lallabuudha. Indaa'uun keessa darbee fuula keessan duratti akka waan rarraafamee jiru tan kaasee deemedha. Galaatiyaa boqonnaa 3:1 isin dubbisa. Isin warra wallaalota Galaatiyaa fannifamuu Yesuus Kiristoos akka waan caafamee rarraafameetti ija keessan dura ture. Kana deebitanii akka wallaaltaniif eenyutu qoricha isinitti godhe? Waan seerri isinirraa barbaadu gochuudhaan moo yookiis wangeela dhageessanii itti amanuudhaan hafuura qulqulluu fudhattan? Kana duwwaa isinirraa baruu nan barbaada. Attam akkas wallaalota taatu. Hafuura qulqulluudhaan jalqabdanii amma immoo yaada foonii raawwachuu barbaaddu ree jedha. Isin yaa warra wallaalota Galaatiyaa fannifamuu Yesuus Kiristoos akka waan caafamee rarraafamee ija keessan dura ture jedha. Ilaa kan gammadoo qabdu obboleessa koo kana. Yesuus Kiristoositti amantee du'a bara baraa jalaa baateetta. Hoomaan qabdu yoo ta'e ilaa kanatti gammadaa jiraadhu.
manni kee duwwaadha yoo ta'e, jireenya ati qabdu badaa miti yoo ta'e, biizinesii keetti kufaadha yoo ta'e, gammachuu biyya lafaarraa mana waan dhabdeef, mana waan qabaatteef, konkolaataa waan dhabdeef, konkolaataa waan qabaatteef, jireenya waan dhabdeef, jireenya waan qabaatteef miti. Gammachuun kiristaanotaa akkana miti. Gammachuun keenya bara baraa, fayyina bara baraa keessa jira. Hubadhu laa kana. Du'i bara baraa siin mana keessatti hin hojjetu. Karaa Yesuus Kiristoos achi jalaa baateetta. Egaa ija keessan durattan kaasee deeme fannifamuu Yesuus Kiristoos kana isan durattan kaasee deeme ituun sinii lallabuu keessa darbee akka nama kaasee yeroo hundumaa ija keessan durattan siilee deeme jedha Phaawulos. Amma garuu irraa akka galagaltaniif eenyutu qoricha seetti godhe wallaalota Galaatiyaa jedha. Hafuuraan jalqabdanii fooniin xumuruu barbaaddanii Yesuus Kiristoos tola nuuf kenname ayyaanaan fayyinattanii ammoo gara dhaqna qabaatti deebuu barbaaddanii yoo jedha. Gaafa sana egaa asirratti ergaan qaba. Meeshee kana dhaggeeffadhaa. Gaafa sana barsiisota sobaatu kaanii ayyaana duwwaan fayyuun hin dandeessanii yoo seera eegdan malee dhanna yoo qabattan malee jedhanii waldoota kiristaanaa dogoggorsuu jalqaban. Yoo seera eegdan malee ayyaana duwwaadhaan fayyuun hin danda'amu kan jedhan bara sana barsiisota Yihudaati gadi bu'an Fariisota keessaa warra manantu turan. Dhanna qabachuuf barbaachisaa isa fannifame Yesuus biratti dhanna qobaas barsiisuu qabna isa yoo eegdan malee fayyuu hin danda'amu jedhanii barsiisuu jalqaban. Har'ammoo akka biraatti dhufee waldaa kiristaanaa keessa galeera. Waldoota Oromiyaa, waldoota Itoophiyaa keessa kan jiru har'ammoo akka kan biraatti. Mana dhaggeeffadhaa. Bara sana hojii tolaa Yesuus hojjete, garafamuu Yesuus, ajjeefamuu Yesuusitti xurii dibuudhaan seera eeguutu dirqama dhanna qabachuu qabdu jedhanii kaan. Bara ammaa kana immoo kennanii kaanii jiru. Al takkaa erga fayyite, ayyaanaan erga fayyite, al takkaa Yesuusin fayyite, amantee erga fayyite, akka barbaadde yoo jiraatte rakkina qabdu kan jedhan, rakkina qabu waan barbaadde yoo goote, cubbuu barbaadde yoo goote kan jedhan, dhaloota mootummaa Waaqayyoo keessaa kan baasaa jiran, kan balleessan, xuriitti dibaa kan jiran barsoonni akkasii gadhiifamanii biyya Itoophiyaa fudhataniiru. Har'ammoo barsoonni dogoggoraa akkasii jira biyya Itoophiyaa keessa. Waldoota Itoophiyaa keessa seenaniiru. Sii tokko erga fayyite, al takkaa Yesuusitti amantee fayyiteetta, erga fayyitee cubbuu barbaadde yoo goote rakkina qabu kan jedhan. Namni yaada Waaqayyoo akka jiraatu kan godhan barsiisoon akkasii biyya keenya irratti bal'inaan gadi ba'anii dargaggoota baay'ees wallaalchisanii goyoomsaa jiru. Akkasitti mootummaa Waaqayyoo isa tola ilmaan namaaf kennametti xurii dibaa jiru barumsa akkasiin. Ilaa hubadhu. Fayyinni keenya dhuguma Yesuus Kiristoosiin ala karaa kan biraan jiru. Fayyinni dhala namaaf kenname anaaf siif kenname Yesuus Kiristoositti amanuu duwwaadhaan. Garuu Yesuus Kiristoositti amannee ayyaanaan fayyuun keenya gadhiisiif addaggee nu godhatu hin taane gara qajeelinaatti nu guddisa. Gara nama Waaqayyoo ta'utti nu guddisa. Moor gara afuraatti nu guddisa malee gara kashalubbumaatti nu guddisa miti. Dhaabbadha dargaggoonni kanaan goyoomtan. Ilaalladha ayyaanni fayyine Tiitoo boqonnaa 2 dubbifadha boqonnaa 2:11 kaati ayyaanni nuu kenname sun gara qajeelummaatti nu guddisadha. Gara gadhiisitti tun taane gara of qabuutti jedha. Gara qajeelinaatti nu guddisa gara mataa isaa ta'e Kiristoositti nu guddisa malee ayyaanni nuyi fudhanne ayyaanaan fayyuun keenya cubbuuf addagguma biyya lafaatti gannu dhiisa miti. Kanaaf akka waldaa Galaatiyaa keessatti gaafa keessan arra biyya keenya Itoophiyaa fi Oromiyaa keessatti ka'ee waldoota kiristaanaa hundumaa jeeqaa kan jiru kana fayyin ilmaan namaaf karaa Yesuusiin qofa. Karaa sana ta'u malee namni erga ayyaanaan fayye gadhiisitti jiraata miti. Qajeelummaatti jiraata, qulqullummaatti deddeebi'a. Waaqayyo qulqulluu waan ta'eef qajeelummaa keessa jiraata. Qulqullummaa keessa jiraata malee akka barbaade jiraata miti. Akka barbaade yoo jiraata rakkinaan qabu jedhanii warri barsiisan gooftaa biraa miti. Hafuura Waaqayyoo biraa miti. Barumsa seexanaati kun. Soba akkasitti fayyinni hin jiru. Wangeelli keenya akkasitti hin barsiisu. Wangeelli nuuf kenname, wangeelli keenya daandiin wangeela keenya akkasitti hin barsiisu. Kiristoos inni dhufee nuu du'e akkasitti hin barsiisu. Kana duwwaas miti. Fayyisuu Yesuus Kiristoos kana waan garaagaraa qoosii garaagaraatti kan geeddaransi jiru. Yoo akkas gootee fayyita, yoo kana dhudee fayyita, yoo zayitii dhudee bishaan bitattee fayyita kan jedhan no fayyinni isaan hin jiru. Fayyinni ilmaan namaaf kenname dinqii caalu Yesuus Waaqayyo nama ta'ee dhalate du'ee dhala namaa iddoo bara baraa keessaa fuudhuu dinqii kana darbee jiru hin jiru. Fayyinni dhala namaa kanaan kanaaf karaa kana goyoomsaa dhufu jala akka baatan akka waldoota Galaatiyaa barreeffame har'as waldaa keenyaaf dubbachuu kan qabnu bara keenya fayyinni ilmaan namaa Yesuus Kiristoos qofaanuu haa ta'u malee namni erga fayyi akka barbaade jiraata akka barbaade ejjatti dhuguutti sirbuutti deema jedhanii warri barsiisan waaqa biraa miti sobdoota. Dhaabbadhu ilaalladhu karaa kee qajeelfadhu karaa kee erga fayyite moor of hedda moor cubbuu keessaa gara qajeelinaatti guddachaa gara samataanuu ta'etti gara fayyina keetti guddachaa deemta malee halalummaaf gadhiisii biyya lafaatti guddatta miti obboleessa ko. Haleluuyaa. Kanaaf qalbii keenya achi deemnee ilaalutu nurra jira. Akkasitti ilaallu. Bara ammaa kana barumsa sobaa dogoggoraan kee jiru kana akkasitti sirreeffannu. Egaa Phaawulos akka deebitanii wallaaltaniif eenyutu qoricha isinitti godheedha warra Galaatiyaan. Waldoota Galaatiyaa jiraniin. Waldoota warra akka Iqniyoom, warra akka Darbeefayin, warra akka Lisxiraafeef jedha.
eenyutu qoricha isinitti godhe deebitanii akka wallaaltaniif. Waan seera sirraa barbaadu hojjechuudhaanii warra abdatan abaarsa jala jirtudha. Seera eeguudhaan hin fayya jettanii warri teessan ammas dhaggeeffadhaa biyya keenyas kan jirtan abaarsa jala jirtu jedha wangeelli. Seera eeguudhaan hin fayyitu hin taane abaarsa jala jirta. Nuyi garuu karaa keenya karaa isaa dhufe abaarsi kan nurraa ka'e iddoo keenya abaramaa ta'e safannoo tolbeen karaa Yesuus abaarsi bara baraa nurraa ka'eera. Dhaggeeffadha abaarsi mana keerra hin jiru. Abaarsi ijoollee keerra hin jiru. Kiristoositti amantee taanaan abaarsi irratti hojjetu hin jiru. Zarmaanzanii kee dhiisi seexana dhiisi waaqayyoyyuu si abaaruu hin danda'u. Maaliif jennaan qajeelina dhiiga Yesuustu fuula sarara jira waan ta'eef achi keessaan si ilaala siin immoo. Kanaaf waan abaarameef maatii keenya irratti abaarsa jira sarii keenya irratti abaarsa jira lafa akkasiitiin qolaan nu abaare waan jedhu goyoomsa sana fudhatin erga Kiristoositti amante nama dhiisi seexana dhiisi waaqayyo si abaaruu hin danda'u. Abaan iddoo keenya abaaramaa ta'uudhaan isa seerri nurra kaa'e sana seera keessatti namni fannoo irratti fannifamee du'a abaaramaadha jedha. Isa raawwachuuf Yesuus fannoo irratti qullaa fannifame. Sanaan achitti fannifamuudhaan abaarsa bara baraa nurraa kaase. Kanaaf sirra abaarsi hin jiru. Ati karaa Kiristoos qajeelaadha. Kiristoos Yesuusitti amanuudhaan fuula Waaqa duratti qulqulluuf qajeelaadhaati. Akkas jedha Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 10-14tti. Akkas jedha isiniin dubbisa. Warri waan seera isaanirraa barbaadu hojjechuu isaanii abdatan abaarsa jala jiru. Caaffanni qulqullaan namni wanta macaafa seerichaa keessatti caafame hundumaa gochuutti qabamee hin jiraanne abaaramaadhaan jedha. Namni tokkollee hojii seeraa raawwachuudhaan Waaqayyoo biratti qajeelaa ta'e akka hin lakkaa'amne mul'ataadha. Namni amantiidhaan fuula Waaqayyoo biratti qajeelaa ta'e jireenya dhugaa in argatan jedha. Ameen. Seera eeguudhaan namni kamuu fuula Waaqayyoo biratti qajeelaa ta'uu hin danda'u. Garaan sinaa citudha Phaawulos. Dhanna qabachuusa ta'u kan biraasa ta'u seera eeguudhaan fuula Waaqayyoo biratti qajeelaa ta'uu hin dandeessu. Qajeelinni fuula Waaqayyoo biratti siif argamu karaa Kiristoos duwwaadha. Yesuus Kiristoos isa qajeelaa ta'e duwwaatti amanuudhaan qajeelinni bara baraa siif kennama malee kana ala kan biraa eeddee qajeelina argattu hin jiru jedha. Qajeelinni keenya bara baraa, ulfinni keenya bara baraa, qulqullumni keenya bara baraa Yesuus Kiristoosidha. Akkasumas Galaatiyaa boqonnaa 4:12 dubbifadhaa. Turtiin koo biyya Galaatiyaa baay'ee rakkisaaf dhiphisaa sana jedha Phaawulos. Isa fannifame Yesuus isinitti argisiisuuf turedha. Akka malees naa milkaa'ee turedha. Isa isinitti argisiisuuf ture. Baay'ee dhiphata ture Phaawulos gaabii natti lallabu. Iji isaa amma dhukkubutti ija keessa nama of keessaa fuutanii alaattaa itti geessan jedha. Baay'ee dhukkuba ture. Sana keessa dhaabatee hojiin isinitti hime sun turtiin koo biyya Galaatiyaa ture sun yeroo wangeela isinitti hime sun ulfaataan suni attam ta'eessa dhage jedha. Fuula keessan durattan kaasee deeme Kiristoosiin jedha. Fannifamuu isaa kana isa isiniif fannifame Yesuusiin akka nama fakkiisa fuula keessan duratti kaasee deeme akka nama siilettan isinitti argisiisuu kenna. Naa milkaa'es ture fudhattaniis turtan jedha. Gara isa isiniif fannifame Yesuus kanatti deebi'aa jedha Phaawulos. Attamitti irraa galagaltan jedha. Attamitti barsiisa xaarotaatiin, barsiisa soddotaatiin attamitti isa isinii fannifame iddoo keessan qullaa fannoo qaraanii irratti fannifamee isa du'e Iyesuus irraa ija keessan deebiftanii waan kan biraatti deebitan jedha. Anna qabaatti itti deebitan jedha. Acha deebuu hojii keessan gara Yesuusitti har'as siifis nan dubbadha. Acha deebuu fayyinni kee bara baraa Yesuusi. Fayyinni kee raajii abbaa baluu eenyu bira miti. Fayyinni kee ergama abbaa eenyu biras miti. Fayyinni kee bara baraa iddoo keenya amantii keenyaaf ergama isa jalqabaa ta'eessa dhufe Iyesuusiif Iyesuus qofa. Fayyinni bara baraatti argattu sanaan. Ishee garaagaraa dhukkuba garaagaraa mana kamii dhaquu dandeessa? Dhaquu dandeessa dhimma keetiin garuu sittani ma dhaggeeffadhu foon malee yoo fayyisan eenyullee lubbuu fayyisuu hin danda'u. Lubbuu foon walitti qabee fayyisuu kan danda'u garuu isa jiraataa Waaqayyo abbaa keenyadha. Kanaaf karaan fayyina bara baraatti geessu Iyesuus Kiristoositti amanuu qofaadhaan argama. Galaatiyaa boqonnaa 5:2-7 isin warri seera eeguudhaan qajeelota taatanii lakkaa'amuu barbaadan Kiristoosin ofirraa kuttaniittu ayyaana Waaqayyo irraas kuftaniittu jedha. Isin warri seera eeguudhaan qajeelota taatanii lakkaa'amuu barbaadan biyya koo keessa saba koo keessa jirtan dhaggeeffadhaa wangeela akkasiin jedha. Isin warri seera eeguudhaan kanan godhin isa jedhamu eeguudhaan qajeelota taatanii lakkaa'amuu barbaadan Kiristoositti namanne isin ayyaana Waaqayyo irraa kuftaniittu jedha. Waldaa keessa jirtu yoo ta'es Kiristoos irraa cittaniittu jedha. Akka jechuun maali kan isin fayyitan seera eeguun itoo hin taane ayyaanaan jechuusaati. Isa isiniif fannifame Yesuus kana fudhachuuf itti amanuu keessan sirriittan beeka jedha Phaawulos. Sirriittan beekan turedha. Waldoota kanaaf gaafa barreessu akkamitti beekta jettu yoo ta'e jedha Phaawulos hafuura qulqulluu fudhataniittu jedha. Haalleluuyaa. Hafuurri qulqulluun fannifamu Yesuus keessaan argame. Maaskaatii vaalaa baaraa diyaabaa. Hafuurri qulqulluu irratti hin deemtu innan taa'ee dubbadhu kun ituu Yesuus hin fannifamne ta'e hin dhufu ture. Tokko akkasin isa fannifame Kiristoosin fudhattan kan ittiin beeku hafuura qulqulluu fudhataniittu jedha. Hafuurri qulqulluu sin gidduu ture. Lama kennaan hafuuraa sin gidduutti hojjeteera. Ituu Yesuus dhufeen dure ta'e kennaan hafuuraan dhangala'u. Ituu Yesuus dhufee
du'ee du'aan kana ta'e afurri qulqulluun hin bu'u. Afurri qulqulluun hin dhufu taanaan kennaan afuuraa hin jiru ture. Kun isin gidduu turedha Phaawulos. Hojii dinqiin milikinni isin gidduu turedha. Baay'ee kan isin Listiraatti nama naafatee ciisutu dhaabatee Phaawulos lallabuu Phaawulosiitun laaluu Phaawulos akka namantii qabu argee kennaan ka'ee deemedha. Namni dhalachuu isaati ka'ee deemee hin beekne. Naafummaa keessaa ka'edha. Hojii dinqiin isin gidduutti hojjetameera kun Yesuus Kiristoos amanuu keessaniin ta'e. Kana nan beekadha Phaawulos. Afurri qulqulluun isin keessa turedha. Waldaa keessa irratti afurri qulqulluun dhangalee isin gidduutti hojjechaa turedha. Kun seeraan utuu hin taane ayyaanaan jedha. Ayyaanni sun Yesuus Kiristoositti amanuudhaan jedha. Liiskee baajindaala baara baay'ilaa baadaadiya. Sittani maa dhaggeeffadhu fayyinni kee bara baraa Yesuusiin. Karaa fayyina kee bara baraa kana afurri qulqulluun sirra bu'ee kan jiru. Karaa fayyina kee bara baraa kana kan tajaajilaa jirtu. Seera eeguudhaan miti. Yookaan waan kan biraatti qabaadhaan miti. Iyyasuusiif Iyyasuus qofaan dhufe. Kun hundumtuu kan inni ta'eef jedha Phaawulos seera eeguudhaan utuu hin taane isa sii fannifame Kiristoositti amanuudhaan jedha. Kun hundumtuu kan ta'e isinirra kan dhufe. Isin kan argattan seera waan eddaniin miti jedha. Yaa buleessa koo dhaggeeffadharras seera waan eddeef waldaan seera garaagaraa baaftee seera isa kanaan fayyadattee waan jettee miti. Iyyasuus Kiristoositti amanuudhaan ayyaanni hafuura qulqulluu kan dhangale hafuura qulqulluu sanaan kan tajaajilaa jirtu waldaan deemaa kan jirtu waan seera inni miti. Iyyasuus qullaa saddabaabaa irratti waan fannifameef karaa sana Waaqayyo abbaan hafuura qulqulluus dhangalaase hafuurri qulqulluun gaafa dhufu waldaa kiristaanaaf akka jaallatetti kennaa hiruu jalqabe. Kanaafuu kennaa hafuuraa fudhachuun keessan hafuurri qulqulluun isin gidduutti hojjechuunsaa milikinni garaagaraa isin gidduutti ta'uunsaa seera waan eddaniif ituu hin taane Yesuus Kiristoosin waan fudhattaniif isa iddoo keessan fannifame isatti waan amantaniifidha jedha. Dubbii fi lallabni koos humnaaf hafuuraan turedha Phaawulos. Haalleluuyaa. Dubbii fi lallabni koo gaafa isinitti lallabu gaafa reefu gooftaa fudhattan gaafa Kiristoos kana isinitti himus humnaaf ulfinaan turedha. Maanni humnaaf hafuuraan ture jechuun kee yoo jettu ta'edha Phaawulos. Humniif hafuurri maaliidha Phaawulos jettanii gaafattu yoo ta'e isa fannifame Kiristoosidha. Humniif hafuurri maali? Isa fannifame Kiristoos. Ulfinni maali Phaawulos jettu yoo ta'e isa fannifame Yesuus. Ayyaanni maali jettu yoo ta'e isa fannifame Yesuus. Humniif dinqiin maali jettu yoo ta'e isa fannifame Yesuus. Tokkoof tokko waan haasofnu kan biraan hin jiru jedha Phaawulos. የተሰቀለው ክርስቶስን ሰብካለን እንዳለ ሁሉ ዛሬም መዳናችን በጸጋ ነው፣ በክርስቶስ በማመን ነው የምንድነው። ከምብራ ዋን ሆጀኔ ፈይኑ ከምብራን ቀብ ዋን ከምብራ ከን ሆጀቴ ፈይቱን ቀብዱ ፈይኒ ከ በረበራ ፉላ ዋቀዶት ሲለቃሙ ኢየሱስ ክርስቶስ ተመኑዳን ኢየሱስ ክርስቶስ ተመኑዳን ፈይተ ጋፈ ጀኑ ገሩ ፈይተ ከበርባደ ጅራተ መቲ ፈይተ ገረ ቀጀለናት ጉደቻ ገረ መታሰኑተ ገረ ክርስቶስ ጉደቻ ዱፍተ ጀቹን ኤጋ ፈንፈሙ ኢየሱስ ነደ ድንቂ ቢራን እንጅሩ አገፈዳ ድንቂ መለ ዋቀስ ድንቂ ወርን በርባነ መንቶኒ ከኛ በረማስ ፈንፈሙ ኢየሱስ ይናል ድንቂ ቢራን እንጅሩ ዋቀዮ ነመታውን ሳጥናና ፈኖ ረት ፈንፈሜል ማን ነሞታብዶ ከናን ዶ በረበራል ማን ማራካስ ከነደርቤ ድንቂ ቢራን አትጀቱ አንጀዱ እንጅሩ ድንቂ ጫሉ ዋቀዮ ነመተ አለተ ፈኖ ረት ዱዳን ዶ በረበራ ከሳል ማን ማፉዱሳት ከነደርቤ ድንቂን ኑይ አጃብ ሲፈኑ አርከርኩን እንጅሩ ፈይንከ ድንቂ ጫሉ ኢየሱስ ክርስቶስ ተመንተ ዶ በረበራ ጀላ ባውንከ ድንቂ ጫሉ ደቡለሰኩ ድንቂ ከምብራ በርባቸ እንደሚመንደረለብን ድንቂን ከነደርቤ እንጅሩ ኢየሱስ ክርስቶስ ተመኑዳ ነምኒ ዶ በረበራ ጀላ ባውን ድንቂን ከነደርቤ ነማለካሙ እንጅሩ ድንቂን ጫሉ ኡልፍኒ ጉዳን ከናል ኡቱ ኢየሱስ ዱፌ ሙከት ፈንፈመ እንዱኔ እስነ ሞታ ፍሩ ቁልቁሉ ፍረተን እንቱሬዳ ጳውሎስ isiniifin malu ture afura qulqulluu fudhachuun ituu yesu dhufeen duune ta'e waaqayyo dinqii isin gidduutti hojjetu ture carraan isin qabdan dhayichaan isin balleessu ture waaqayyo garuu ilma isaa yesuuf jedhee afura isaa isin gidduutti dhangalaase jedha ituu afurri qulqulluun hin dhumne ta'e ituu yesus dhufee nuuf hin duune ta'e afura qulqulluu fudhachuu miti carraan nuyi qabnu dhayichaan nu balleessa ture waaqayyo dhayicha afurra kaamne ture karaa addaan cubbuu dhufe sanaan badiisa afurra kaamne ture amma garuu buu afura qulqulluudha nuuduu yesus kristos irraan kan kee afurri qulqulluun gidduutti hojjete isin gidduutti hojjete akkuma gaafasiisan anaafatis orma turre mootummaa waaqatti orma turre orra abdii keessan turre nuyi ijoollee yudootaaf ijoollee israa'el duwwaaf galame abdiin sun abdii sana keessa anaafatin jirru turre abdii sana keessa horre hin jirre nama ta'e dhufe dhalachuu isaatiin fannoo irratti fannifamee duudhaan anaaf sinis harkisee gara mootummaa bara bara kanaatti nu fide kanaaf fayyinni keenya gaafas akkuma waldaa galaatiyaaf waldota galaatiyaaf ormootaaf lallabame sana nu biras wangeelli ga'e fayyina sana fayyinni keenya gara jireenyaatti nu geessu Iyesuus kana sanaaf immoo milikinni afura qulqulluu fudhanneerra milikkita afura qulqulluu nutti chaappeffamee jira nuyi qabannee kan jiru qabsiisa qabna amanuu keenyaaf qabsiisa nurra jira afura qulqulluu qabannee deddeebi'aa jira arras baay'een isa nu fannifame Yesuus kana nu duraa dhoksanii waan baay'een nu dogoggorsaa oolu dhaggeeffadhaa fayyina keenya bara baraa isa ta'e dhiisanii waan lafarraan dura qabu waan garaagaraa dura qabu
waan garaagaraa makiinaa mana qusaaqusi biyya lafaa kana sirroo qabanii fayyina keessa wallaalchisanii atis joonjoftee burjaa joftee hin jiraatin. Fayyina kee bara baraa gallaan namni sin dogoggorsu. Fayyinni kee bara baraa sii gallaan kana sii godhaan kana sitti gurguraadhaan hin goyoonfamtu. Na dhiba amantoonni keenya bara ammaa kun amantoonni keenya na dhibdu dhaggeeffadhaa. Amantoonni keenya amma waan isaan na dhiban gaafa nama akka barbaadu sun goyoomsa attamitti goyoomfamtu wangeela keessatti of ilaali waa'ee fayyina keetii fayyinni bara baraaf jireenya bara baraa maal akka ta'e wangeela kana sitti hima abbaa eenyuyyuu miti wangeela kee manaa qabda taanaan dogoggoruu qabdu turte. Axxee dogoggortanii saamamtanii waan kan biraa asoftu booda hubadhaas irratti fayyina bara baraa erga fayyite inni biyya lafaa yoo ta'es yoo dhiises badaa dhimma kee miti itu biyya lafaarra jirtus waaqos ittiin balleessu. Garuu inni guddaan fayyina kee bara baraa hubattee fayyina kee bara baraa kana qabattee deemuudha obboleessa ko. Dinqiin fannifamuu Yesuus nuuf caalan jiru bakka keenya cubbamaa ta'e fannoo irratti duudhaan du'a gara jireenyaatti nuuf fidee isa fannifame Yesuus kanaan nuyi birmaddu baane. Anaaf siif jedhee du'a leeyyaa isaa yookaan shameful death jedhan sana du'ee Yesuus seera keessatti namni mukatti caafamee du'e abaaramaadha isa jedhamu sana raawwachuudhaaf fannoo irratti fannifamee du'e anaaf siin du'a jalaa baaseera. Keessa deebii 21 rakkeedha namni mukatti fannifamee du'e abaaramaa taa'aa jedhee caafamee jira seera keessa Iyyesuus dhaqee abaaramaa ta'e iddoo kof iddoo kee abaarsa jalaa nu baase. Galaatiyaa boqonnaa 3:13 irraa immoo Kiristoos nuuf jedhee abaaramaa ta'uudhaan isa seerichi nutti fide jalaa nu fureera. Anaaf sirra abaarsi hin jiru. Iddoo keenya abaaramaa ta'e abaarsa bara baraa nurraa kaaseera. Yesuus qullaa addabaabayii irra dhaabbatee siif reebamee fannoo irratti ol ba'uudhaan dhiiga dhangalaasee du'a shiftaan duusiif du'e. Du'a shiftaan duusiif du'e. Karaa isaa duuti bara baraa kun sirraa ka'e. Hubadhu tajaajilli nuun kan wal qabate miti. Tajaajilli hafuura Waaqayyoon Kiristoosiin kan wal qabatedha. Waan ittiin of jennu kan biraa an raajiidha, an ergamaadha, an miraakiliin godhaadhaan waan of jennu qabna. Nuun kan wal qabate miti. Nuun Waaqayyoon nuun beeku Kiristoosiin beeka Kiristoos keessaan immoo nu ilaala. Fuula Waaqa duratti waan keenya gaafa ka'u qajeelummaa keenyaaf Kiristoostu ilaalama Kiristoos keessaan dabarsee nu ilaaleeti Waaqayyo. Yesuusin nu beekasanii jechuu barbaadeen fannoo irraa buusanii awwaalanii jimaataaf sanbata erga eeganii turanii booda gaafa sanbata guddaa ituu awwaalatti hin bu'in Yesuus du'a ka'e guyyaa 40 lafarra deemee ol ba'e yeroo dhiyootti irraa amanan deebi'ee fudhachuudhaaf hin dhufa. Egaa ergaa warra Galaatiyaa kanarraa maal baranna? Nan xumuraa ergaa warra Galaatiyaa kanarraa maal baranna? Tokko Yesuus Kiristoositti amanuudhaan ayyaanaan fayyuu keenya. Kana barra Yesuus Kiristoositti amanuudhaan ayyaanaan fayyuu keenya hubanna ergaa Galaatiyaa irraa. Galaatiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16 Efesoon boqonnaa 2 1-9 lama ergaa Galaatiyaa irraa kan barannu amantiidhaan fuula Waaqa duratti qajeelota ta'uu keenya. Amantiidhaan fuula Waaqa duratti qajeelota ta'uu keenya ergaa Galaatiyaa kanarraa hubanna. Ergaa Galaatiyaa irraa waan hubannu kana amantiidhaan fuula Waaqa duratti qajeelota ta'uu keenya. Galaatiyaa boqonnaa 3:11 Roomaa 3:21-26 Galaatiyaa 2:16 fuula Waaqa duratti qajeelota ta'uu keenya karaa Kiristoos. Sadaffaan hafuuraan geggeeffamnee jiraachuu. Erga Galaatiyaa kanarraa kan barannu hafuuraan geggeeffamnee jiraachuu jireenya erga Kiristoos hin amanne erga dhufne jireenya nuuf amma Kiristoos dhufutti yookaan amma gara sana nutti hafuuraan geggeeffamnee akka jiraannu geggeeffamnee jiraachuu banna. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 16-18 Roomaa 8:12-17 inni dhumaa farfaffaan ija hafuuraan naqachuudha. Erga Galaatiyaa irraa kan barannu dhumaa ija hafuuraan naqachuudha. Ija hafuuraan nurraa ciramu, ija hafuuraan nurraa argamu, Kiristoos kan Kiristoos ta'uu keenya kan nurraa argamu ija naqachuudha. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22-26. Ija hafuuraa immoo jaalala gammachuu nagaa obsa gaarummaa jedha. Egaa gabaabaatti ergaa Galaatiyaa kana gaafa laallu akkas jechuudha. Fayyina dhala namaaf argameef rakkinni waldaa Galaatiyaatti ka'e akkuma kana barammaas bara keenyas jira waldoota kiristaanaa keessa fayyina keenya kana akkasitti hubannee isa deebi'ee dhufe Yesuusin akka eeggannu ayyaanni Waaqayyo nuuf haa baay'atu. Xiqqoo galateeffannee xumurra. Si galateeffanne ergaa kee dhufeef yaa Waaqayyo saba keetti dubbii matteef maqaan kee haa eebbifamu. Gargaarsi kee ulfinni kee nu wajjin tureera. Harki gargaarsaa kee nu duukaa dhaabateera. Hafuurri kee nu gargaareera. Si eebbifnaa Waaqaaf lafarratti ulfaadhu. Ilaasin karadha. Sabi dubbii kee dhagee kun dubbii kana nuuf ilaalee gara jireenya bara baraatti hamma jireenya bara baraatti biyya lafaa keessa yeroo jiraatu yeroo deddeebi'u of eegee akka jiraatu gara dubbii keetti guddachaa gara sagalee keetti guddachaa akka deddeebi'an ijoollee kee gargaari. Hadhabaa garbicha keessa na gargaari. Hafuurri kee jaalalli kee nu wajjin ta'u. Ilaalan kadhadha saba kee rakkina garaa garaa qaban dawwalanii naa kadhadhu kan jedhan tekisti kan barreessan biyya jiranii yaadduun isaan rakkina sun duraa lafaa dha'u. Rakkina garaa garaa kan qaban rakkina sana itti hiikaman maqaa gooftaa Yesuusin harka gargaarsaa keessaa na qabu. Ilaalan humni hamaan ijoollee kee rakkisu bara baraan irraa haa dhaabu. Harka gargaarsaa keetti qabee kenneera. Amantoota addunyaa guutuurra jiran maqaa Yesuus Kiristoos yeroo ammaa kana kadhata kan barbaadan fuula keetti kan bu'an harka keen isaan qaqqabi. Yeroo keenyaaf bara keenya nuuf eebbisi. Maqaa Yesuus jettee ameen. Waaqni isin haa eebbisu torbee itti deebina nagaatti.